Imaan har'aa biraakii abdii irratti hojjedhee jira. Abdii akkana godhachaa akkati imaan maal godhu mana hajjiidha jetti. Dubartiin takka erga abbaa isheetiin gargar baatee akkamitti kaatee mana abbaa mana isii jetti. Hajjiin hoo otoo argee akkuma abdiin jedha isaan maal isii godha. Isin birankii dalaydullee dhimma abdii irraa qabaatus mana hajjiitii hoo maal gooti. Asiin dura imaan faayoon waan hedduu irratti hojjetaa turan jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu kam naga keessanii fayyaa keessanii isin jechaa nuti naga guutuu alhamdulillah galata rabbii asuma YouTube tiyatana tak godha like godha share godha subscribe godha comment barreessuun yaada keessan namoonni keessa qabaatan namoonni gorsa qabaatan namoonni viidiyoon keenya taane viidiyoo kanatti hojjedhu jettan atawsa haala feeqoo isinirraa fudhadha. Kanarratti maal dubbachuu barbaada har'a wanta isin qaban imantu yookiin haadha manaa hajji ishee duraanii dhifama yeroo ammaa kana wal keessa qorris waan baadeemuuf yaani injiraamte akkasumatti jechuudha. Kanaaf jechuudha har'a wanni inni irraa dubbachuu deemu imaan amma immoo gara hajjii deebi'uuf deemti. Dubbiin shokorinaa shakkaa ture. Shokorinaa maaliif akka dheessaa ture? Yaani wanni kun akkamii? Obboleen kiyya biraankiidha. Wantichi biraankiidha. Biraankii isheen hojjettee namoonni amma yookiin immoo girrigirri kaasuu danda'u. Imaan hajjiitti deebi'uuf garas deemtee imaan maal jechuu dandeetti jechuu keessa akkuma isheen jette sana oolu jechuudha. Nuti dubartoonni gara laafeyyiidha. Tarii yookiin ittis deebi'uu hawwii qabaatti ta'a hin beekamu. Maaliif isin nama ilmoo qabu waan ta'eef namni dubartiin ilmoo qabdu takka immoo kophaa jiraachuu na ulfaata. Keessattuu jireenya makam keessattuu jireenya biyyaas ta'ee jireenya biyya ambaas ta'ee namni ilmoo qabu dubartii dhiira malee tolu dhiira malee ulfaatu dhiira malee jiraachuu hin danda'u. Maaliif ilmoon sun qoonqoo qabdi, uffata qabdi, nyaata qabdi, dhugaatii qabdi, fayyaa qaba, fayyaan jira, mana yaalaa geessuuf jira. Rabbiin ilmoo isii fayyaa haa kennuufi, rabbiin isillee isii fayyaa haa kennuufi. Imaan jechuun amma jabaattee jirti na fakkaata. Ammas jabina isii haa kennu. Maaliif hammuma kanaayyuu isheen jajjabduudha. Maaliif wanni godhamu jiru garuu imaan garuu jabaadha ammallee jabaadhu. Garuu haalli namaa mijaa'u haalli biyya ambaa kun wanti sirriitti ulfaata. Asirratti gorsa obboleeyyan teennaa qabu, gorsa shamarran teennaa qabu, gorsa obboleettii teenna, gorsa obboleessa kenna. Warroota dhiiraas ta'ee warroota dubartiis ta'ee gorsi addaa an isin qabu isa tokko kana. Dhiira kamuu si jaalata, dhiira kamuu si barbaada taanan baatee manaa ittiin dhaqin. Dhiirri kamuu si barbaada taanan. Yeroo ammaa kana sheekotiin keenya oolmaa onni keenya namoonni ishee anawaar hordofta yoo jiraata ta'e ijoollee keenya billaa aleekum rabbuma keessa sodaata. Dhiirri tokkichi dubartii 4-5 keessattuu lafa soolii jedhamtu keessatti namni akka maleetti badaa jira. Namni akka maleetti iyyataa jira. Dubaay keessatti illee Suudii keessatti illee namni akka maleetti ijoollee keenyarraa dhibbatti dubbachaa jira. Maaliif? Eenyuuf dubbatan? Anaaf dubbatan, siif dubbatan. Kan dhiirallee isa obboleettii ta'eetitti ilaali. Dubartii tokko fuute siqa. Ishee dubartii lamuu fuute siqa. Jireenya baqaa keessatti dubartii 3-4 isii sanuu fuute halaala odoon taane garan taaneen isirra mallaqa jechuudha. Garan taaneen isii taan hojii ergitee taan fidu. Wallaahi sheekonni keenyallee dhimmi isaan irraa dubbataa jiran. Miidiyaa TikTokii ta'ee miidiyaa kamurrattuyyuu wanni amma gadi qabanii sheekonni dubbataa jiran. Dhaamsa ijoollee keenya shamarranii bari miiliyoona seenaa jira biyyarra. Ka biyyarraa seenu kun kaasii immoo janjanaa qopheeffatee bilbila qopheeffatee siimii garaagaraa baafatee taa'ee eegutu jira. Dhaamsi ijoolleen keenya shamarranii ani isin dhaamu. Wallaahi billaahi uummata akkasiin godhu hambaatan jechuudha. Maaliif hojjete obboleettii tiyya? Ati dafqa kee dafqitee mana namaa qubattee fidda. Ati beeloftee fidda. Ati dheebottee fidda.
dhiiratti mallaqa dhiiratti jechuudha. Dhiira si buusisiisa mallaqa keessa irratti rakkabata hirriba keessi wajjin rafaa qaama keetitti kan taphata achii ka'ummootuyyuu hojiitti si erga. Ati maatii kee rakkina baasaan jirtu. Ati maatii kee gargaaraan jirtu. Ati waan biraa dhiisi uffatuma keetti irra keessatti uffattu. Uffanni biyyaan baasitti hagamuyyuu wantaa miti haa ta'u ishee. Garuu immoo dhiirri tokkichi dubartii 5 qabaachuu jechuun du'uudha jechuudha biyya bakka keessa. Akkasuma akka biyya keessa illee dubartii akkuma biyya Arabaa kana fakkeenya fudhatee yookiin dubartii 3-4 qabaatu jira. Ishee qabeenya kamirratti dubartii fuudhuuf deema. Qabeenyi isarraa hafe akkami? Isa jala jirtu san maaliif hin kunuunsifanne? Erga fuudhe ishee dubartii 2 yoo karaa seeratiin fuudhe karaa halaalaatiin waan tokko hin rakkoon qabu ishee dubartii 2 hin danda'a jedhee fuudhe. Namni sun erga si danda'a jedhee fuudhe qabeenya isaatiin si halaalfatee si wajjin jiraatu dirqama isaati. Garuu 3-4-5 fuudhu salphina. Xiqqaa guddaan wanni yeroo ammaa dubbatamaa jiru wanni irraa haasa'amaa jiru uummata keenyarraa nama keenyarraa ijoollee keenyarraa nuti dubartii kan harkaa balleessaa jiru dhiira jette. Ijoolleen dhiirallee mataa ofiitii ofii isaaniitii ofitti murteessan. Ijoolleen shamarranillee murtee mataa ofii ofitti akkamitti murteessiti? Murteessuu qabda. Ati ta'isatti bilbiltee isa wajjin haasuuftee kaatee mana isaa bittu. Namichi tokkotu seenaa isaa dubbatee jira. Dubartii takka odoo gonkumaa isin qaama hin argin suuraa bicha argee fuudhetu jira. Suuraa isii kana bicha argee fuudhetu jira. Gaaf isii argu namni sun akka suuraa argeef akka qaaman isii argee garagara. Akkasumattuu eeyyee marhaba naaf taate haadha manaa kiyya jedhee gaaf inni halaalfatee wajjin jiraatetti inni qabamee biraa gara biyyaa gale. Waan kana dhageeffadhaa sirnaan. Qabamee biraa gara biyyaa galee ka'ee ammallee deebi'a. Gaaf kan harka jalaa isin maan bifa fokkattuu suntu harka nama jalaa fudhata. Viidiyoo san eenyutu irraa hojjete? Sheessaad Aliitii eebba isaanirraa dhagee viidiyoo san jechuudha. Wallahi seenan nama sanii dheeradha jechuudha. Seenan nama sanii ani masitti maal isinii dhaamsanii qabu dhaamsa buleen kiyyaa qabu wallahi dheeratti hin kalaayina. Sheekootillee yeroo ammaa kana dhiiraa hin bayin, dhiiraa gadi hin bayin, dhiira wajjin hin haasa'in. Masii godha dhiira wajjin haasofte. Maal argatta dhiira wajjin haasofte? Sirriidha namni sadarkaa yeroo janjanaa keessa seenutti sitti fakkeessa. Sitti fakkeessee manaa si baasaa. Manaa si baasee kaasee alatti si baasaa. Alatti si baasee kaasee qullaa si baasee uffata si gadachisa. Maaliif ree? Mana barsee si baasee. Mana barsee si baasee booda immoo qullaa si dhaaba. Miidiyaa irratti qullaa qulqulluu. Harkee kanarra maal waan jedhan akkatti qaama keessa dhaaba. Kun kana jechuudha. Maaliif kan qullaa nama dhaaba sun immoo isa mootu rabbiin qullaa isa dhaabuuf jira. Sirraa nyaatee sirraa fixee dhiirri tokko amma yeroo dubartiitti haasa'u yeroo dubartii jaalala gaafatu maal gaafataa? Birrii qabdaa, mana qabdaa, lafa qabdaa. Bakka dalagoon isa akka biyya keessas ta'e akka biyyaan baas ta'e bakka qabeenya qofa filata jechuudha. Qabeenyi inni qabu filatu sun sakandii takkatti rabbi yookiin isa keessaa kaasa yookiin isa keessaa kaasa. Yookiin immoo wanti sun bar hin beekamu namoonni rabbii namatti fidu. Garuu namni maaliif yaani? Diruma addunyaan akkatti jabaatti kanallee harka kee kana 5 kanatu harka kee kanatu waan hundaa fida. Harka kee hanna fida. Harka kee wanti jismii nuti qabnu kulliin isaatuyyuu waan hin taane yoo ati tuute waan hin taane sitti fida. Waan keerii yoo tuute waan keerii sitti akkuma arrabni keenya akkuma iji keenya akkuma harka keenya qaamni keenya guutuun waan badaa yoo dalan badee nutti fida. Waan gaarii yoo dalan gaarii nutti fida. Iji gaarii laattee fi badaan laatte garaagarummaa qabdi. Nuti mootu kaayoo keenya maaliif daganne? Kaleessa akkam turre har'a hoo akkam jirre? Fakkeenyaaf ati kaleessa maal keessa turte? Rakkachaa turre, beelaan turre, dheebotaan turre. Har'a hoo eessa jirta? Isiin ati kaleessa beela kee dheebuu kee yookiin uffata bareeda kee dagatte
har'a eessa jirta? Har'a maaliif yaadan? Gargaari fira kee, gargaari obboleen kee, gargaari foon kee. Garaas nyaata. Garuu inni alagaatti ba'u. Inni qaama keetitti taphatee, mallaqa keetitti taphatee jedhu sun garaa akkas nyaata beeka. Si fuudha, sirraa nyaataa si erga. Inumaayyuu maal jedhan amma ni kenni kan taane hidhamaa jira. Otoo abbaan hin dhiin, otoo obboleessi hin dhiin, otoo maatiin hin beekin ni kenni hidhama. Kun immoo wallaahi dhasiin isaa ani beeku. Wallaahi waan akka keessa jirroon beeku jechuudha. Kaamman harka bir jedhee fiigee gadi ba'aa jiru. Warroonni duraanii yaada akka keenyatti yaada fuudhan beekan argeen keessa gurguran waa'ee miidiyaa kana hubatan sirri. Warroonni amma lafaa dhufaa jiran ijoollee qaxalee xixiqqoon biyyarra yaa'aa jiran ijoollee waggaa 15 ijoollee waggaa 16 waggaa 14 illee deemaa jirti biyyarra jechuudha. Ijoollee akkanaa kichuu kana immoo janjanaan hin baasamu kun beekamaadha. Kanaaf bakka jirtu ka obboleettii qabdu obboleettii kee ka obboleessa qabdus obboleessa keetis gorfadhu. Maali hin qabne obbolee hin qabne obboleessa qabna biyyaan baa keessa gorfadhu. Akka waan badaan taleen akka waan badduun taleen akka haqa namaa nyaan. Kuni faayidaa keeti. Faayidaa isaati. Faayidaa isiiti. Haraamarraa fagaatta. Haqa namaatirraa fagaatta. Haqa kee qofaan jiraatta. Gaafa haqa keetii waa godhatte waan hunduu barakaasee qabdi. Gaafa mootuu haqa namaatiin godhatu waa takka barakaasee hin qabdu. Isin daaramaa bubbeen fuute taate jechuudha. Nuti otoo akkatti wal gorfanne, otoo waan shakkotiin keenya jedhan dhageenye, otoo waan kasirra beeku jedhu dhageenye, otoo wal tuffatuu baanne. Ijoolleen amma yoo naa baay'ee jedhan bil jetteetuma baati. Yoo naa kufi jedhan bil jetteetuma kufti. Harkadhee na gargaari miila qabiyyatti na arge bil jetteetuma argite. Si ergadha jedha. Si ergadha si fuudha jedha. Tayyip birrii darbitti birrii siitiin fuudha. Dubbiin akkasii hin taatu. Kun immoo jabaatanii irratti dubbachaa jiran. Warroonni miidiyaa qabdan tiktookii seenaa ijoollee yuutubaroota keenya akkasuma dhageeffadha sirnaan dhageeffadha warri miidiyaa qabdan. Waan kana isin fayyada ijoollee keenya fayyada. Isin fayyada ka dhiirallee si fayyada ka dubartiillee si fayyada. Bara amma deebi'anii bo'aa jiru. Akkam taana jedhanii bo'aa jiru. Maaliif akkam taana jedhanii bo'aa jiru? Mallee dhibee hin deebi'u. Wanni tare wanni hafe yaani amma jiraa miti. Wanni tare tokko deebisuu nan bishaan tokko yeroo lafatti gadi jigee ardiin achi yoo deebisuu hin dandeessu tare jechuudha. Cabbiin tokko yoo taljii tokko fuutee lafa ho'atirra geette bakkumatti baqeedhuma jechuudha. Qabeenyi keetillee ati namaaf kennite akka taljii sanii itti ilaali. Harka keetii bahee bakka ho'aa seenee jechuudha baqatee dhufu. Wanni faayidaa isii qabu jiru. Inni dogongora ilmi namaa. Dogongora kee immoo sirreeffachuun dirqama keeti. Dogongortee dogongora keessan irraa deebi'u dirqama keeti. Dogongora takka dogongora lama dogongora sadaffaa mootuyyuu balleessaa mataa keeti. Kana immoo hin dandeetii. Balleessaa mataa keetii kana immoo dirqama sirreeffachuun sirra jira. Kanaaf obboleessallee obboleettillee jabaannee janjana irraa of qusachuu. Waan godhu janjana. Waa tokko ni fedhu. Janananii booda jimuutu qullaa ta'a. Kanaaf kan darbee jira. Mormoonni kan darbee kan dhufuuf immoo akkamitti qopheessite akka jettu bichaan lamate. Kan isin dhaamuu barbaada. Dhaamsani qabu ijoollee keenya inshaallah akkanumatti yeroo akkamuyyuu namoonni shi'anaa warra hordofan shi'anaa warra hordofaa. Namoonni miidiyaa hordofan viidiyoo madiyatanii xiqqishuu tana si fayyaddi dhageeffatti fayyadame. Bu'aa siif qabdi irraa baratta rakkoorraaf deebifta. Maatii kee jiraachifta. Maatii kee nama ollaa taasifta. Maatii kee bakka guddaan geetta. Deebi'ee jireenya keetu bakka guddaan geetta. Yoo nama taate yoo nama gaarii taate. Kanaaf viidiyoo kana jechuudha. Laayikii gochuun, sheer gochuun, sabskiraayib gochuun hin dagatinaa.
munadii damee fur namoonni yaada qabatte akkasuma mootii namoonni keeka qabatte namoonni muna viidiyoo akkatti hojjetu jettanii na gorsuu barbaadan ahla bisaala ani yoomiyyuu qophooftuudha amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi